malee beekumsa hin sehin. Beekumsaa miti. If quban qabdu immoo ammaan tanaa if quban qabdu. Waan isin keessa jirtu arkutti hin jirtan. Ani bakkaan taa'u irraa hin arga. Akkaataa isin keessa jirtu. Eega biyyoon san bira dheeyxee ol seentee ol seentee hojii haasoyte waan san tuttuytee mana hunda keessa facaafte. Baarii mana hin jirre isii kophaa baarii na barbaada deemu jiru. Baarii na barbaada bee ala deemu jiru. Ala deemu jiru isiin mana keessatti amma ifumaa quban qabdu isiin. Fatihummaan sunuu. Dawwaqtee akka tokko tattaatee tan godhiin tafatiyaa dhiisi taballootu magaalaa keessa deemee namaaf godhu namaaf godhu hin daleenne anna biratti an sanna biratti hin daleetu. Ani waan isaanirra hamtuu tiin beekan waan waan isaanirra harkaa fashalaa saniin beeka hedduun beekan waan hedduu waan hedduun beeka isii miti balloo akkasitti namaa godhu deddeemee magaalaa keessaa namaa godhu san hunda qabeetiin hidhee. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu isin jechaa hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaan tiitan onnee irraa burqite bakka jirtan maratti isin haa geessu qilleensarraan hundi keessan Dhalaa fi dhiirtii xiqqaa fi guddaan bakka jirtan maratti isin haa geessu jechaa arra gaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Arra gaa wanni niin qabadhee dhufe arra niin najjee niin gammade qacollotti hin gammade. Maaltu si gammachiise jechuun keessan hin oolamu. Arra miciyyoon Fatiyaa bira ol naa seente mana. Mana ol naa seennaan akkuma waan Fatiyaa qabdee naa fiddee mana naa ol seennaan akkuma waan Fatiyaa qabdee naa fiddeeti. Mucayyoon galanni rabbiif haa ga'u Fatiyaa bira naa dhayxee Fatiyaan waswaasa rifaatuu keessa akkasitti haasoyte malee dhugaa isinitti hin fakkaatin. Ani waa hunda huccuu isiin firraa qabsan hunda irratti waa hedduu huccuu isiisan hunda irra jira. Huccuu isan akkanatti ittichi deemtee harkaan qabachuu hin dandeessu Fatiyaan. Anniin beeka. Ittichi deemtee harkaan qabuu numa hin dandeessu Fatiyaan. Harkaan tuquu. Mee hogga dura hogga dura miyyoon itti ol seentu san akkatti miyyoon seente quban qabdu. Miyyoo manumatti biratti agarte Fatiyaan. Miyyumaa bira seente mana keessatti biratti agarte malee miyyoon bira seente Fatiyaan quba hin qabdu. If quban qabdu. Ifuun beektu ammaan tana. Ammaan tana ifuun beektu. Miyyoon biruma laal caluma jetteeti bira gahu jettee qalam jettee seentee waa hunda mana hunda keessa mana san hunda keessa waa hedduudha keessa amma miyyoon. Waa hedduu keessa jirti mana keessa. Mana san keessa waa hedduu keessa jirti irra miyyoon dalaydee jirti. Dalaydee jirti. Bira seennaanuu waan isiin akkaataa nuti irratti jabeessine quba hin qabdu. Fatiyaas harkaan fuuteen. Harkaan harka Fatiyaa akkuma dura ol seentetti Fatiyaa achi seentee qacam gootee harka qabdee Fatiyaan if wallaaltee jirti. Miyyoon akkuma dura itti ol seentetti harkaan tuqxee qacam gootee if agarsiiftee waa hunda miyyoo bakka waa irra jiran arguu hin dandeessu nuti. Bakka namni hin agarre bakka namni hin agarre huccuun isiituu irrattuu waa dalayneeti ergine miyyoon. Nuti waan hin goone ni goona hin jennu nuti gooneeti hojiidhaan agarsiifna Fatiyaa agarsiifnee jirra gaarra akka ajaa'ibatti agarsiifne Fatiyaa har'aan tana. Guyyaa har'aan tanaa hedduudha gammannees miyyoon cal jetteen ol seenuun nuti guyyaatti baallamanneeti guyyaa saniin guyyaadhaan yaana malee akkanumatti tartiiba dhaba hin yaanu. Isiin jettee jetteeti baariitu najjaash qabu kutee baar najjaash qabu kutee najjaash qabu kutee insha Allah najjaashis naaf qabamaa jettee teesse. Osoo akkas jettuuti ifiifuu har'a qabaa teenya seente isiin. Qabaa teenya seente. Dhamaatee jirti. Maal miyyoo san ootii miti. Miyyoo sanii ootii miti. An ijoollee tabiraatu guddoo jalaa hin fuudha. Guddoo jalaa fuudheetiin isin agarsiisuu danda'a ammaas guddoo. Ana miyyoo mana san keessa ol naa seennaan akkuma waan ijoolleen sii tabiraatu fuudhamtee naa dhuftu. Akkasittiin beekan akkasittiin beekan. Fuudhamtee naa dhuftu. Qacam godheetiin harka kiyyatti deebisee ijoollee tana hunda barbaada baar barbaada najjaash kutee najjaash qabuuf kutee ani ija tana lamaan hin argu. Osoo baariitu najjaash qabuu kute jettuutiin Fatiyaa deebi'ee dhiigee isii bochisu ta'a. Maaliif dhiiga bochiftoo ka jettu yoo taatan baar harka kiyya seennaan Baar qabamee harka kiyya seennaan ni boochi imi ni boochi. Dhiiga dhiiga boochisiin an dhiigaan isii boochisa. Akkaan itti isii boochisus an niin beeka. An niin beeka. Naa najjaate. Wanni an argatte isiniin juusan naaf najjaatee jirti. Naa najjaatee jirti. Amma amma yeroo amma jiru sanarraa kaasee baar bakka jiru bakka inni itti na barbaadaa kute san hunda takka takkatti hin beeka jalaan jira ani baar qabuudhaaf jalaan jira baar qabeetiin isin agarsiisa. Ammaas qabeetiin harka kiyya kana keessa naqee isin agarsiisa. Harka kiyya kana keessa jira baar. Hulillee harka kiyya kana keessaa bahu hin taa'u. Hulillee harka kiyya kana keessaa bahu hin taa'u. Harka kiyya kana keessa jira. Qabeetiin isin agarsiisa. Isiin achii miyyoon qabee miyyoon naa dhuftee miyyoon na barbaaddu san miyyoon na barbaaddu san naa dhuftee naaf qabamtee harka kiyya seentee arraan gammadee if wallaalaan isinitti haasofti malee beekumsa hin sahin. Beekumsaa miti. If quban qabdummaa'u. Ammaan tanaa if quban qabdu. Waan isin keessa jirtu arkutti hin jirtan. Ani bakkaan taa'u irraa hin arga. Akkaataa isin keessa jirtu. Eega biyyoon san bira dheeyxee ol seentee ol seentee hojii haasoyte waan san tuttuytee mana hunda keessa facaafte. Baarii mana hin jirre isii kophaa baarii na barbaada deemu jiru. Baarii na barbaada bee ala deemu jiru. Ala deemu jiru isiin mana keetti amma ifumaa quban qabdu isiin. Fatimmaan sunuu. Dawwaqtee akka tokko tattaatee taa'u jirti. Matuma sii kanaa hin beektu. Hin beektu Fatiyaan. Ammaan tana cal jetteeti if wallaaltee baara gaanii baara gaanii haasoo haasoo san haasoo jirti ammaan tana yeroo amma keessa jirtu tana keessa irratti Fatiyaan. Amma gaa Fatiyaa yooniin boochisee isin agarsiisin an namaa miti. Mee isiin namaa haatee isiin namaa haatee mana kiyya kaan san ka lammaffaa san isiidha kadiirii akkasitti deemanii mana kiyya ka duraaniitii fi kaanees barbaadaniini ani bakkaanan galuu fi bakkaanan bobba'u bobba'ee galuu takka quba hin qaban. Naa sarkuu hin danda'anan. Naa sarkuu hin danda'an. Harka kiyyatti qabeetiin deeffadhee deebisee isin agarsiisan isaan kana jara kana. Niin qabaami niin qaba ammaas an akkaan itti qabu hundaan beekan. Karaan itti isaan qabu hundaan beeka. Arragaa miyyoon dhayxee mana sana ol naa seennaan qabaman harka kiyya kana keessa jiran. Guyyaa muraasa booda yoo xiqqaate sa'a 24 keessatti Bahar qabamee akka duraanii san daran ta'uu isaa arguuf jiraattan. Akka duraanii san daraniin godha amma fa'aa. Na jalaa gad taa'uu dideemii mee isaaniin namaati dhufanii miyyoo isaanii sana haa baasanii na biraa. Na bira jirti miyyoon hunoo. Na bira jirti. Jaalattaniis jibbitaniis na harka jirti miyyoon isaanii ilmoon isaanii. Waan na beekaniif waan na sodaataniif as deemanii gartee nan barbaadin hundi isaaniitu. Mee Fatiyaan anta waa godhadheetiin waa godhadheetiin waa dalagadheetiin waa dalagachuufiin akkana turee teetu san dalagaan isii anna biratti hin dalaydu. Wanni isiin godhattee wanni isiin godhattee najjaashin hin qaba najjaashin hin qaba waa godhadheetiin taa'u jireetu san godhiin ta Fatiyaa dhiisi ta ballootu magaalaa keessa deemee namaaf godhu namaaf godhu hin dalagne anna biratti an sanna biratti hin dalaydu. Ani waan isaanirra hamtuu tiin beekan waan waan isaanirra harkaa fashala saniin beeka hedduun beekan waan hedduu waan hedduun beeka. Isii miti balloo akkasitti namaa godhu deddeemee magaalaa keessaa namaa godhu san hunda qabeetiin hidhee hidhaa kaayee harka kiyya deebisee amansiisee gadhiise. Mee amma isaan namaati Najjaashiin barbaadaa jee balloon haa gabba'u. Maaliif gad hin baane sodaa tiyya na sodaata. Akkaan ani isa godhu beeka. Akkaan qabu ammas deebi'ee harka kiyya deebu. Akka gartee akkuma horitti nyaatee nyaatee dhugee jiraatuun isa godha anni beeka. Akkuma horitti calma jee rafee ka'u malee Akka waa'ee namaa keessaa achi ba'u saniin isa godhaan balloos. Wanni ol ba'ee hin dubbanneef eega mana hidhaa sanii ba'ee tanaaf hin dubbatin inni. Tanaaf hafuura tokko hin baasini. Akkaan isa godhu beeka. Akkaan nama biraa hunda godhu beeka. Ani anuma dhiisii jireenyuma kiyyaan jiraadhaa. Matuma kiyyaafin jiraadhaa. Nama tokkoofis dawaa hin godhuu. Dawaa san hin godhuu. Dawaan tiyya akkan daleenneen beekaa jeeti balloon Naaf waada seenee sin tuquu adabadheetiin jiraadhaa naan jee taa'ee jiraachuu jira. Amma Fatiyaan jettee jetteeti Najjaashiis harkuma kiyya kana keessa jira. Qabame harkuma keenya kana keessa jira. Ni qabama baarii qabu kutee eegee intalti qabamte inninis akka waan qabametti ilaala. Najjaash qabna osoo jettanii qabamtanii bakka takkaan bakka takkaan isin qaqqabaan isin lamaan sii fi baariis. Fatiyaan taa'u deemi maal taa'u deemi dhalaan hedduudhaati si fakkaatte malee takkitti tana si fakkaatte malee dhalaan hedduudha. Hedduu jira tasii fi tasii fi ilmaan kee hunda guurtee fiddu kooritti wal jala ooftee guurtee fiddu ol seentee hulaa mana keessaniituu banaa dhiibsanii jala deemtan ni jirti. Hedduudhaan sittiin bobbaasa dhalaa sittiin bobbaasa dhalaa feenaan. Ati dhalaa dhalaa addaa abjeetiin dhalaa si qayyarche malee ani ifiifis dhufee siin qabuu danda'a ifiifis dhufee manaa gad si fuudhuu hin danda'a. Baarii si bira hin jirree nam tokko ka si bira mana si bira hin jirre kophaa ta'ee taa'u jirta mana ilmaan keessa. Baar Najjaash barbaada bee hin jiruu mana jetteetti dubbattee jirta afaanuma keetiinuu. Baarii si bira hin jirree ani deebi'eetiin qacamsi godhee harka kee si deebisee si adabachiisee si teessise. Akkuma nagayaan ofirraa jiraattu taa'i. An siis hin kadhadhu an beekaatiin taa'i siin jaa malee siis hin kadhadhu akkaan itti si teessisus niin beeka. Harka kiyya kana keessa jirtan laal isin lachuutu si fi baariis eega keessaa biyyoon mana keessan dhayxee mana naa ol seente arra naaf gammachuudha gammachuu ajaa'ibaati. Mee isiniin namaati siin namaati fatiyaa deebii mana Siin namaati fatiyaa deebii mee mana mana gaafattoo dheeyxee miyyoo barbaaddee viidiyoo irraa marsanitti achi deebii hoggaasaniin hoggaasaniin dalagaa tii tana sirrumattuu daleessisee si garsiisa an duraanillee sirritti hin daleessuu jira akka ajaa'ibatti sirritti daleessiseetiin si agarsiisaan siin agarsiisa ammaas an afaaniin kaayoo siin kaayadhu hojiin si agarsiisuu danda'a. Siin amansiisaas. Amansiiseetiin mee baarii najjaashiin qabu beejoo san akkaan isa godhu taa'u sa'a 24 osoo hin taane arkuuf jiraatta. Baarii qabameettee sumaa iyyituu arkuu jiraanna. An baarii na qabu hin jiru. Ija tanatti nan agartan. An baariis beekaatiin qabuu dhiise malee isaa asiin deemu Asumattiin akkana bira kuta. Nan arku jilamaan tanattuu inni nan arku. Nan arku naas qabuu hin danda'u. Yoon isa qabe faa malee. Isaa fi nama nama hunda guurratee deemu jira akkanuma. Nama hunda guurratee an namni isaanii fi isin hundinuu akkana qabuu hin dandeenye ifiin beekan. Hoolaan abbaa gaarii qabu dumaala kaayirra fa'a. Kanumaafuu salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.